Tawhiida jechuun maal akka tahe Nabi sallallahu aleyhi wa sallam mucaa amata 13tu Nabi boodan yaabbatee ture Abdallah ibnu Abbaas jedhaniin. Yaabbii isaanii isaan boodan yaabbate. Yaa gulaam jedhaniin innii ucallimuka kalimaatin ihfazillaaha yahfazka jedhaniin. Mucaa ama 13ti beek. Waa si barsiisa abbaa jechoota muraasa si barsiisa ilma kiyya jedhan. Shuuf hogga nama nama carraa isaanii wajji deemuu argatellee waa barata. Yaabbii gama duubatiin yaabbadhee jedha isa kanaan nuu himi. Rabbii kee tiiyfadhu Rabbiin si tiiysaa jedhe. Kana qalbii ijoollee keessa nayne. Allaaha tokkicha gabbarru qabna. Ijoollee yeroo mana barnootaa galgala hoggaa rafan waa itti haasawanii kitaaba dubbisaniifi raffisaniimii biyya kana. Asis numa jiraamii? Dubbisaniifi raffisanii bar. Kana dubbifnaaf naaf yaade. Ihfazillaaha yahfazka. Ihfazillaaha tajiduhu tujaahak. Wa izaa sa'alta fas'alillaah wa izaa ista'anta fasta'in billaah. Daa'ima ama 13 Rabbii kee ufirraa eegi Rabbiin si eega. Rabbi tiiyfadhu Rabbiin si tiiysa. Akkamiin Rabbi tiiyfatan? Harka tiiysuu, ija tiiysuu, gurra tiiysuu, qalbii tiiysuu, waajiba Rabbii tiiysuu, haraamirraa uf tiiysuu. Hoggaa ati kana tiiyfatte Rabbiin si tiiysa je'aniin. Hoo Rabbi yoo kadhatuu feete Allaaha qofa kadhadhu. Waan maganfantu Allaaha qofan maganfadhu je'aniin. Duniyaan guutuun yoo wal geesse waan Rabbi sin godhinii ala humaa sin gootu. Duniyaan guutuun yoo wal geesse waan Rabbi siin godhuun niyya hin godhuun dabarsinii ala humaa sin gootu je'aniin. Amma ilmiin tuni nama guddattuu takkaa himnee nuti. Mucaa ama 13 hadiisa hammana ga'u ufitti amanuu waan jedhan. Rizqii naa qoode namni fuudhu hin jiru. Abbaan fedhe rakkoo narra oolchuu hin danda'u. Abbaan fedhe immoo faayidas naa fiduu hin danda'u. Yoo Rabbiin waan kana hin dabarsin ka ji'u aqiidaa Islaamaa qalbii keessa kaayan Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Kana ijoollee teenya qalbii keessa keenya aqiidatul Islaam Allaaha tokkichatti amanuu, Nabi Muhammaditti amanuu, Qur'aanatti amanuu, asmaa Allaahil husnaa barsiifna ijoollee. Dawaan kanaa beeki. Rabbiin maqaa 99 qaba, namni maqaa san haffaze jannata seena jedhe Nabiin sallallahu aleyhi wasallam. Ani immoo kitaaba hiikee ture Asmaa'ullaahil Husnaa afaan Oromoo hiikee beeki. Isin hin agarree waan san? Namni arge hin jiru as keessa? Maal jettan? Aya yuutuba seenaa edanarraa achirra jira maqaa 99 kana afaan Oromootti wanni darsii godheen qaraasise gaafa koroonaa. Koroonaan darsii nu dhoorkinaan masgiida keessa kophaa taa'ee waraabe. Suuraa fi sowtillee qaba. Maaltu sanin na kaase ni beektaa? Asmaa'allaahil husnaa kana manguddoon teenya magaalarraa bittee kaanis namni katabeefii mana fannifattee qabdi tu. Jaalala isaa. Waan akka jaalatan kana hiikkaa beekuu qaban je'ee hiike edanarraa. Yuutuuba jala seenaa Asmaa'ullaahil husnaa, al asmaa wa sifaat achiraa dhaggeeffadhaa. Kana ijoolleen teenya baratte. Rahmaan jechuun hiikkaan isaa, Rahiim jechuun hiikkaan isaa, Allaah jechuun hiikkaan isaa. Kana ijoollee akkas irratti barsi. Iimaana jabaa qalbii isaanii keessa keenya bu'ura akka ijoollee tanaaf ta'u. Taakka ja'a. Maalin jee ka duraa? Ijoollee darajaa duratti maal barsiifnaan isiniin jee? Qur'aana. Maaltu qumbii afaan isin kaa'e isa? Bismillaahi kolkoloo. Maalin jee isin jee? Qur'aana. Katabdanii? Ayyee. Silaa yaasinii waraabu jira kana abdattanii beek. Namaan namaa waraabaami san abdattan. Lammanni kalamaanii ijoollee xixiqqoo salaata barsiisu. Wudu'a, salaata barsiisuu dura salaanni salaata barsiisuu hoggaa jennu maaliin wajji wal qabata? Wudu'a irraa ka'a. Egaa akkatti salaata. Wudu'a wudu'achiifnee, wudu'a goonee, goosifnee, irraa dhiidhee finnee, oduma akkana oofnu ufii dhiqatu dabrata. Wudu'a barsiifnee, salaata barsiifna isii xiqqoodha. Ijoollee barsiisurraa kan Nabiin sallallahu alaihi wasallam Muruu owlaadakum bissalaati lisab'in Ijoolleen teeysan amat 7 yoggaa geeyse salaatatti ajajaa jedhe. Ijoollee amat torbaa tunii bar ijoollee jabduudha. Isin ufumaaf ijoollee balleessitanii nyaata ufii nyaachiftanii ta ama 10 illee nyaata afaanii guurtanii fi ijoollee akka malee gootanii beek. Ama 7tti salaatatti ajaja ama 10 hoggaa geeyse yoo isiin lakkifte irratti adabaa nuun jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Ama 7tti Mucaan tokko amma durallee hime, mucaan kiyya xiqqaan, "Aboo, amma si albaasa yoo salaatuu baatte beekadhu," jee. Salaati jennaan inni taphakkute. "Deem salaati, amma sin albaasa." "Baabaa, bara nama 7 geenye," naan jee. Shuf, amma amma of hin beekuuf jaa. "Shuf baabaa, ani bar ama 7 geenye," jee. Ni kofle, taa'ee kophaarraa achi garagalee koflee beek. Gowwummaa namaa ka ilmoon tun waan beeytu jiru namni jiru waan ajaa'iba irraa. Hadaraa, ijoolleen waan beeytu jettanii waan hin taane ijoollee. Ijoolleen of hin beeyne ni dhalannee ta'uuf beeytuu gabbu'e amma zamana kana. Masii galee, "Baabaa, bana nama 7 geenye," jennaan sodaadhe. "Haa, anuma siraati deemi," numa jee firraa ta'u. Amma sii galee, amma 7tti itti ajajaa san mucaan xiqqaan kun beeku. Masii galee, amma 7tti ijoollee ajajaa jedhanii. Darajaa lammaffatti salaata barsiifne, uf wajji finne, masgiida keenya kana agarsiifne, wudu'a irraa goone. Wanti xiqqoodha fakkaata hogga kana goonu beek. Ilmaan guddisuu jirra immoo xiqqoodhaami. Ija tiyyaa fi teetitti yoo laallee waan xiqqoodha, laakiin humna ilmoo sanii wajji waan xiqqoodhaami. Wudu'a barsiifnee salaata barsiifnaa, lama ji. Lama geenye. Guddisa ilmaanirraa cimaan tokko kan yoggaa waan kana ibaadaa barsiifnu, yoggaa soomana barsiifnu, zikrii barsiifnu, azkaara salaat ganamaa barsiifnu, sihirii kittibaatiin nuti goonu isa kanaa beek. Akka masgiidatti illee yeroo wuduu ijoollee barsiifnu, akka ustaazdanitti illee tartiiba keenya ijoollee wuduu achiifnu, kanaaf wanni barsiifnu beek. Wudu'a wuduu achiifna, ka keessaa wayyaa ta'e akka kaan wuduu achiisu goona, wudu'a wuduu achiifna. Salaanni yeroo hin jirre dhaabneetuma salaachifnatu akkasiif ijoollee bar dirqoo barsiisu jira. Barsi yeroon salaataa mi beek, salaata ijoollee jedhaniin kan tokko dura dhaabnee kan duuban saffii goosifnee salaata salaachifna. Karaa laafaadhaan suuta jennee waan akkanaa ijoollee barsiifna. Sadaffaan, hidhannoo bareedduu ijoolleef ta'uudha. Haadha fi abbaan ufumaafuu ijoolleef fakkeenya ta'uudha. Nuutu ilmaan kana guddisaa jirra. Ilmoon tuni yeroo ammaa tana keessatti haasawa keenyarra hujii teenyarraa irra waa baratti. Haasawa keenyarra hujii teenya laalti ijoollee. Ulamaa'iin kana dhaamaa turan, barsiisaa ijoollee barsiisu hunda kanatti dhaaman. Boo, ijoolleen tun, mucaan kun ijji isaa waan ati dalaydu irratti hidhaadha. Wanni ati hojjette, wanni bareedduun isa biratti waan ati hojjette. Wanni fokkattuun isa biratti waan ati dhiifte. Hadaraa, ijoollee tana keessatti Rabbi sodaadhu jedhanii barsiisanuu duba. Barsiisuma barsiisnuutu. Ijoolleen yeroo kana xixiqqoo kana wanni isiin laaltu maali? Waanuma haadha abbaan godhan laalti. Waan haadha fi abbaan hojjetan laal. Haadha fi abbaan kuni ilmoo bareeddu, haadha bareedduu, abbaa bareedaa, waan gaarii hojjetu, ka waan gaarii dubbatu, ijoolleen ijaan irraa qaraatu ijoolleef tahuu nu barbaachisa. Dhugaa dubbatuun amaanaan hoggaa ijoollee tana wajji jiraan, hoggaa guddisaa jiru. Ijoolluma xiqqoo tanallee itti kijibuu dhabuun, amaanaa diiguu dhabuun, dhugaadhaan biratti mul'annee hojiidhaan agarsiisuun, yeroo manaa baanu yeroo garii qajeelonni jala hordofaa. Yeroo ganama ijoolleen galtu, "Chokolaataan sii fida, maarroon sii fida," jennaan fiduu hin deemnu immoo ni kijibnaa beeku. Fiduu kan deemne ni hoggaa ijoolleen ammoo baay'ilama dhugatti beekti, ni eeyditu. Hoggaa ati dhufte ati waan san hin finne. "Hay baabaa, barree chokolaataan sii fida naan jette," jenna. "Ah, ni dagadhe." Ammas kijiba biroo kijibuu qabda. "Boruun sii fida," jette. Ammas kijiba kijiba kijibaan wal dhaantatu. Masii galee, kijiba ijoollee irraa fageessu, dhugaatti dubbatu, dhugarratti akka guddatu, ufiifis dhugaa walitti dubbataa, waan ijoolleen nu jidduun laaltu dhugaa tana godhuu nu barbaachisa. Qudwaa jedhaniin ijoolleen gadaa muraasa tokko waan nuti hojjennutti amanti malee waan nuti jennu qabatuu hin dandeessu. Uffanni hogga haati sattarattu, hoggaa haati hijaaba uffattu, intalti dubraa xixiqqoon tun ufillee haa uffatuu baattu haadha laalti. Tuni amma haadha laalti. Qissaadha irra deddeebi'aa ture tokko si himume, gizee hedduu irra deebi'e. Ijoollee nama lama ta dukkaanaa waa bituu oriitu. Ijoollee dubraa xiqqishoo wayyaa amatuma 7, 8, biyya teenyatti ijoolleen tun numa ergamtii bar. Dubra lama ka dukkaanaa waa bituu ori'uutu ani itti dhufe gaaf tokko gaddaaf haa beeki karaa deema. Ijoolleen tuni akkuma manaa gabbaateen matuma qullaa kana ori'u jirti. Ijoolleen tun hoggaa nagarte rakkattee, miciyyoon takka keessaa huccuu uffata isii kanuma kaayatte kana ol deebiftee matarratti uffatte. Dubbiin irra hammaatee hubee. Irra hammaatee hubee. Uffatuma sii kana ol deebiftee mataa uffate takka. Maaliif akkana gootaa jetteen takka wal qixaa beek. Sheekan gartuu jetteen duuba. Amma sii galtee dantaa isaa jetteen sun. Waa si qaraa isaa beek. Ijoolleen wal qixaa beek. Dantaa isaa jetteen sun. Maaltu tana huccuu uffata ol deebisee matatti uwwise tana maaltu dantaa jechisiise? Maal? Haadha danteetu tana booda jira. Dantaa isaa, mala isaa ta jettuutu tana booda jira. Tana duuba immoo haadha ni sattaratan jettu ta ufii sattarattuutu booda jira. Akkana qaraayisa ijoolleen. Nama lama ijoolleen dhufnaan tokko dhaabbatee fincaane. Aboo ati dhaabbattee fincaantaa jeen saahibni. Maal rakkoo qaba abbaan kiyyaa'uu dhaabbatee fincaanaa jeen. Qajeelloo akka taminaa siima ittiin laallu beeki gizee garii nuti. Ijoollee nama lama. Anis gaddaafaa beeki wayin argaa beeki. Ijoollee nama lama ta wal qixaa tokko dhaabbatee fincaana. Boo maa dhaabbattee fincaanta jeen tokko. Maal rakkoo qaba jeen abbaan kiyyaa'uu dhaabbatee fincaanaa jeen. Amma yeroo waan akkasii gootu ati namaan narraa horrojaa jiran jechuun ni ilaalte ati? Hin laalle. Guddisa keessatti akka gaariitti of eeguu barbaachisa. Sadaffaan kana qudwaa jedhaniin ijoolleedhaaf fakkeenya tahuu waan jedhan. Fakkeenya naafi haadha fi abbaan fakkeenya, ustaazni fakkeenya. Ijoollee tanaaf fakkeenya. Ofii sijaaraa xuuxaa ijoolleen sijaaraan dhugin yoo jette mucaan nafasa ati irraa xuuxxe fuudhee Abo lafa darbi jettee fuutee harkaa darbite. Ah gowwaa ufii xuuxaa moo baabaa mucaan akkasii beeki. Eenyu gowwoomsuu barbaade. Isinuu maal xaniinuu ta isinirraa hafte fuudhe isinuu guddoo xuuxxanii jirtanii siin jaa mucaan kun. Yoo amma dubbatuu baatellee akkasii yaada. Ufii waa hahadheessaa jimaa nu harkaa darbaa turan dura abboonni kee. Hin qabe nutuu haqamaani banne demasi jan hojjaa buna dhuynu waan tokko nutti hin dhiisan ufii ni dhugan ammoo. Amma akkamiin laala mucaan kun amma ati aqlii hin qabdu ati. Waan ufii dalaydu namarraa dhorkuu dandeessa? Akkamiin fakkaata'u ammas? Hanguma yeroo waan ati gooba qabduu jecha si jala bulee usee deeme malee hin fudhannee beek. Dubbiin nama hin fudhachiiftu. Ufii sijaaraa xuuxxa mucaa bira teessee. Inni immoo ta ati nafasa ati darbite fuudhee xuuxeen darbi mucaa ishii jettee harkaa darbite. Akka eenyutti amana amma mucaan jecha kee kana amana moo gocha kee sanii amana? Kamtu irra amansiisaan jee daa'ima kana? Hujii ati hojjete sanii irra amansiisa. Ta afaanii tana histiif abbaan kiyya waan ufii dhugu histiif ana dhoorkee jaa mucaan. Histiin maal namaa gooti abbaa siin jaa yoo fedhe maal wal histiin waanyoo walirra dalaguun maal hiikkaa qaba si jaa mucaan yoo fedhe hin dubbanne malee. Sadaffaa maal jenne fakkeenya ilmaanii ta'uu nu barbaachisa. Yeroo tarbiyaa goonu rahmataa fi laafintiin nu wajji jiraatu qabna biyya faranjii jirra. Biyya Afrikaa yoo ta'e irra guddaa nuti ijoollee sodaachisuun guddifna. Sagalee jajjabduu, ulee jajjabduu, dirmammuu saniin guddifnaa beek. Tumnee, lollee, balaa buufneeti guddisa akkasii guddisaa ture. Guddisni sun gaafasumallee sirrii miinni. Masii galee sirrii mi. Ittuma fayyadanne malee sirriidhaami. Laafinti, rahmanni guddisa ilmaan guddifnu kana keessatti daa'imni kun waa anaa miti, sillee miti. Daa'ima wanni kun. Daa'imni immoo waan mataa ufii qaba. Daa'ima akka keenya godhulleen hin ta'u, akka kiyya godhulleen hin ta'u. Rahmataa fi laafintiin nu bira jiraatu qabdi. Wayta barsiifnullee bakka ustaazatti silaa tana seerrinuu isin adabachiise tanarratti anillee yeroo fixuun fedhu laafintiin ilmoo tana guddisuu. Intala takka ta fira kiyyaa mana kiyya ture ijoollee qaraayisi jeen quraana beeyti. Ijoollee tana qaraayisi jeen. Asrii hoggaa ijoollee qaraayisisuu deemtu dura Hala xiilaa barbaaddi isiin halangaa. Dura halangaa fiddee keessee ijoollee koottaa qara'aa jettiin. Akkamii qaraati ijoolleen halangaa tana asiin garte akkamiin dhuftiyu. Ijoollee qaraasisuu xiilaa bitatutti beeyna dur nuti. Halangee bitanii achi kaayanii harka baasi. Guyyatti hoggu sadi afur harka kana keessa nuquudhaan beeyna. Akka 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 beeyti harkatti kutaaf jee beek. Sun amma akka sani biyya sani sun. Ta asii immoo isinuu ni beeytan. Rahmanni gara laafinni guddisa ilmaanii wayta guddifnu gara laafinni kun ilmoo gama keenya fida. Gara laafinni kun ijoollee barsiifnu gama keenya fida. Abbummaa jedhaniin. Ustaazni abbaadha. Man allamaka harfan fahuwa mawlaak. Akkas jedhanii lafa kaayan haasawaa beek. Qubee takka namni aliifa tokko si barsiise gooftaa keeti jedhan. Ar'a nuti keessaa'uu biyya tanatti ijoolleen teenya sababaa barsiisota Qur'aanaa kana jirti malee sababaa tiyyaa tantee yoo taate akka isin jirtu Rabboo tokkichaa beeka. Warri shahaadaa ilmaan afaaniin nuu eege. Ijoolleen tun akka ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah warri godhe warra ijoollee Qur'aana qaraasu kana jazaa isaanii naa fi atillee ni beeyna waan natti hin fakkaatu. Rabbiin jazaa namaan irraanfanne jazaa Rabbi isaanii haa kafalutu. Tana Rabbiif dhiifne. Laafintiin jiraatuu qaba. Ta lamaan shanaffaan miizaan madaaluu qabna. Jaalala ilmooti fi akka itti ilmoo guddifnu madaaluu qabna. Gizee garii jaalala nuuf fakkaatee jaalalti tun injifattee akka waan ilmoo jaalannuu nuuf fakkaatee ijoollee teenya akka isiin maslahaan arganne goona. Mucaan kun asittis cinqamee dhufe, asittis qara'ee dhufe, asittis maarroo ta'ee dhufe, ammas Quraanatti hin dabarsa, ammas maarroon godha. Wanni nuti jidduu tana jennu, nama tokko Ustaaz Ahmad jedhaniin aakhirame, Rabbi rahmata isaa haa godhu, daarekteera madrasaa Bilaal ture. Mucaa kiyya xiqqaa Munzir jedhanii isa fuudhee geesse. Mucaa xiqqaa kana itti kennee, hayaa gaa sheekha sirraa fuune naan jedhanii, yoggaan an gama hulaa gaggaragalee booye mucaan lafa dhawee iyye. An as deebi'ee utuu hin laallee nin kute. Booda waggaa turre Ustaaz Ahmad sun akki naan jedhe, sheekh guyyaa mucaa fiddee fuula gaggaragaltee deemte ka mucaan booye guyyaa san ajaa'iba godhe naan jedhe. Amma mucaan sun dargaggeessa masii galee waan sanillee hin yaadatu inni, laakiin an akka abbatti ni yaadadha. Odoo hogga san mucaa booyee wajji booyee fuudhee deeme mucaan sun har'a Munzir ni ta'a? Ni ta'a. Numa ta'ee maqaa Munzir numa qabata, laakiin Munzir amma beekaan kanan ta'u. Jaalala gizee garii gara laafinni gariin ijoolleen tiyya nama lama Haramaayatti Qur'aana haffasaa turte. Umriin isaanii nama amata 12. Akkan ufii qaariyaa taa'eetiin qaariyaa baaseef duuba. Haa dhandhamani waan an dhandhame jee. Amma sii galee. Haati isaanii deeysee odoo nun gaafatiin haati garaa baqaysanii deeyse jedhanii ijoolleen rifattee oriitee dhufte odoo hayyama nama tokko hin gaafatiin. Magaalaa hogga dhufan ijoolleen dhufte magaalaa jirtii jedhan. Magaalaa jirtii ee achumaan deebi'aa jedhaniin jeen. Achirraa odoo haadha hin argin bakka Qur'aanatti deebi'an. Booda amma hoggaa gaafatan gaafa sana abbaa keenya akka hama fudhanne immoo dubbiin sun sirriidha jedhan amma isaantu gaafadhu interview godhi amma. Masii galee jaalala rakisha takka, jaalala sobaa takka, akka nama ilmoo raahmatu, akka nama ilmoo godhu a'aa. Haakimni hoggaa garaa si baqaysu, hoggaa miila si baqaysu, hoggaa sirraa muru garaa si jabaatee mure maal jette? Gara jabaatee mure moo garaa sii laafee mureen jee? Garaa sii laafee akka dhukkubni sin kuchiine. Amma sii galee waa gariitu akkas waa gariitu akkana wal'aanama. Akkam sii galee amma yoo lakki nama kana akkamiin murra je'e ati duutee bee akkanuma hogganaabe akkamiin murra yoo je'e ati kutte hoggaa garaa baqaysu, hoggaa miila baqaysu, hoggaa ija baqaysu, hoggaa laagaa baqaysu sii rifatuu dhabeetii doktorri. Maal jettan? Fayyaa teef fedha moo si miidhuu fedheen jedhe. Fayyaa teef fedhe. Akkana gizee guddifu. Mucaan kun maaroo ta'e, ilmoon tun maaroo. Jaalala tanaa fi bu'aa ilmoo wal madaalchifnee bu'aa irra caalchisuun guddisa irraa tokko. Haala babbareedaa jahaffaan gharsul akhlaaqil hamiida haala babbareedaa ijoollee keessatti uumuu qabna. Amaanaa, dhugaa dubbatuu, kijibuu dhabuu, wal gargaaruu, ihsaana, tola ooltummaa, nama guddaa kabajuu, waan akkana ilmoo keessatti uumuu qabna. Gharsul akhlaaqil hamiida. Nabi sallallahu alayhi wa sallam innamaa bu'istu li'utammima makaarimal akhlaaq. Haalli bareedaan bu'uura amantii tanaati. Haala bareedaa qabaatuun, dhugaa dubbatuun, amaanaa qabaatuun, kabajaa qabaatuun, haala gaarii qabaatuun amantii tanaaf bu'uura malee waan waan tirfiidhaami. Nama guddaa kanaafuu santu nuufuu kanaaf barbaachisa. Ilmoon teenya amaanaa tanaa fi dhugaa fi hujii tola oolumtu kana immoo kitaabota hedduutu jira. Ustaaznis irra qara'a, nutis irra qaraana, hujii teenyanis ni garsiifna, kana ilmoo qabsiifna. Ilmi beekomsa barbaadu irratti ijoollee jaynoomsuun barbaachisaadha. Akka ijoolleen masgida dhaquun kun waa isinii hima. Ijoolleen bakka oolmaa daa'immanii oolte. Na wajji jirtaniimi? Ijoolleen oolmaa daa'immanii hoggaa bakka oolmaa daa'immanii san oolte. Waan itti taphatanii jira. Waan yoo laalan nama gammachiisuu jira. Barsiisota jecha babbareedaa namatti haasawu ka leenjii fudhate, akka itti daa'ima guddisan fudhateetu achi jira.